harrain doe malee harran itofne waatu iitaa dhufe harrain doe wanni arra doe kun iitaa dhufe kaleessa ummatni calluma jedheeti miti kan ummanni dafee Jawaariin dhageef eda osoo hin rafin osoo galgala eega galgalaasi osoo hin rafin amma wanaa ta'aa jirra nuti kana jechuun maal jechuudha biyyattii kana osoma Jawaariin qofayyuu hin taane namni irra caala rafaan jiru jechuu si agarsiisa ummanni Oromoo rafaan jiru jechuu si agarsiisa ummanni mootummaani yoo ummata kana beekaaree jechuu shakkiin qaba yoo beekemmoo utuu silaa beeke nagaa buusuu fi inni Jawaaritti bobbaafame fakkeenyaaf eegduu Jawaar kottuu jedhamee yeroo gabba'ame Jawaariif maal gochuu fi yeroo sana keessa saree nyaachisuu fi jechuudha saree silaafuu karatti nyaattu barbaaduudhaaf asiif achi fiigaa jirtu nyaachisuudhaaf amma Jawaar du'aadha gama keenyatti yoo dhugaa haasa'inaan jette Jawaar amma akka Abdulaziz jedhe Mustafaan jedhe Jawaar du'aadha bar taaziyaadha kan nuti amma dhufne jechuu hin dandeessaa bar akka sanatti maaliif jennaan kottaa mee guyyaatu dhume moo kanaan dura hoo waraabessa guyyaa jennee too kanaan dura waan barbaanne jedhanii turre amma moo waraabessa halkanii taane moo inni halkaniini kottu kottaa poolisii kottaa jijjiirama sa'aatii jijjiiramu dhabame moo poolisii eegduudhaan gadi ba'e jechuun yaa marqasii afuufuun siifii miti siliqimsuufii jetti Oromoon kanaaf warri akkana godhe dogoggora maal amma dogoggora yoo fudhate maali nuyyuu hoo ummata akkamii qabna engadduma guyyaa darbe kana keessaa ummanni Oromoo naaf dhagahu bakka waaqoo guutuu qabsootti eegale turre naafi Sufiyaanii fi gareen kun bakka waaqoo guutuu qabsootti eegale turre Useen Bonee Haji Abdullaahi Ganamoo bakka jarri qabsoorraa eegalan rasaasatti dhukaasan turre jechuudha torbee guyyaadhuma 3-4 darbe kana keessa maal nuu himanii nama 3 jedhanii fuudhaniiti gogaa fuulaarraa osoo inni lubbuu qabu billaadhaan irraa kaasanii kana ummatatti biratti dubbadhu laata namichi metuni anaa ija anaa jireenya jedhu umriin koo gaafa sana waggaa 8 taa'een ilaalaa jedhe ummatatti yooni mee jennaan hin dubbatinii amma maaltu dubbachuu na fideenaa waan na keessa ta'ee jira laa silumaayyuu ekeraa natti faarsu jarri ekeraa kaleessa waan kana na godhi natti faarsaa jiruufanii keessa ta'ee jira ofiifis nama fuula isaa gogaarraa nama lubbuudhaan jiru irraa fuudhanii ka'anii hin dhiifne hawaasa keenya na dhagaa ija saamutaadhaan keessaa baasan namni sunis namni ijaan argee jira bakki waaqoo guutuu qabsoorraa hoborsos lafa jira abbaan barbaadan dhayxanii ilaaluu dandeessu hayyoota keenya naannoo sanaa gaafachuu dandeessu hoborso maaltu ta'ee jedhaa gaafadhaa godaannisa keenya hamaadha torbee kana keessa kan nuti ija saamutaadhaan keessaa baasanii ka'anii lubbuun isaa ba'uu dinnaan guyyaa magaalaa hoborso magaalaattas baasanii ajjeesanii nu fuuldura keenyatti kana baannee jirra madaa keenyarra waa kaayyanneeti irra dabarre nuyyuu kanaaf nu hoo irra dabarfachuu hoo inuma dabarfanna ekeraas nutti faarsaan oolinaati baroodha warri kanarraa fayyadame baay'ee jira ha fayyadamu hayyee asbahaati gochi nuti kaleessa raawwanne hawaasa Oromoo irratti raawwanne duudhaa daganne aadaa daganne abbootii gadaa qabaachuu keenya hayyuu qabaachuu keenya akkasumas jaarraa 21ffaa ammas hawaasa dammaqaa irratti bobba'uu keenya daganne irra nu dabarfadhaa jechuun waan tokko maaliif jennaan akkuma Sufiyaan jedhe reefka gosaa torba garagalchuu reefka gosaa torba garagalchuu waan ta'eef torba garagalchuun nun dhibu kanaaf akka mootummaatti akkasi akka ummataatti immoo hayyoonni keenya adeemsa jaarraa 21ffaa nuu deemuu qabu osoo hin jarjarinii osoo wahii hin balleessin akkuma hin jedhe sana hayyoonni keenya isa gara kallattii qabsiisu amma gocha edata irraa eenyutu ganamaa jalqabee waa barreessee lallabaa jira jechuu social media silala irra caalaa eenyutu mirqaanaa jira eenyutu gammadaa jira mee mana sana dhaqaa ilaalaa waan jiru nagartanii warra peejii gurguddaa qaban warra biyya alaa taa'anu dhaqaa ilaalaa dhugumatti wanni nama danfisiisu akka nu danfinu kan godhaa jiru puush wanni godhaa jiru jira waan ta'eef inni sunis akkanatti ilaalamu inni lammaffaa immoo warri mootummaa heeraan alaa magaalaan kun kooti jedhee maqaatti moggaafatee kan beekamtii namni hin kenniniif kan namni abaluus hin jedhiniin ani baal abbaa amaanaatii baala daraadha jedhee taa'u nagaa rabbiitiin ta'a jira keenyatti bobba'uun garuu fafa seenaati
keenyatti bobba'uun inni kun hawaasa Oromoo beekamtii kenneef dhugumatti ana mataa kan koo jechuudha. Akkamittiin amana jedhee akka dhuunfaatti Jawaariin hin gaafadhe. Heera jiru kana waggaa 2 dura. Akkamittiin Jawaarii kan lakkii amanii jijjiiramte. Wanni jijjiiramte poolisiin naannoo Oromiyaa si jijjiirame warri sammuu qabdu si jijjiiramnaan immoo deemuun sin dhibuu kan naan jedhee ummata dhaaba kanaan dura biyyattii kana keessaa ummata Oromoo bakka bu'ee jirutti kan araarse ana mataa koo Jawaari mataa isaatti fuuldureetti na waamaa gaafanne naan jedhee wajjin inni sin dagatu ani sin dagadhu akka dhuunfaatti jechuudha. Akka dhuunfaatti. Kanaafi nama kana hunda namaa godhee ana koo kan dhugumatti warri mataa qabu achi keessaa nu jijjiiraman. Dhugumatti warri dhugumaan eenyummaan jira warra afaan dubbatu jedhaan jiru immoo warruma dheegni isaa ta'een siin jedheera. Wanni afaan nun goone hin jiru waan ta'eef. Wanni afaan beekuun nun goone hin jiru. Kanaaf warra afaan bare osoo hin ta'in warri dhugumaan ta'e sun warra maqaa jijjiirrate maqaa yookaanis immoo gaazexaatiin jijjiirrate jedhaan jiru. Warra dhugumaan ta'e gaafa dura warri sun dhugumaan nu jijjiiraman dhugumaan jijjiiramuu ofiilee kallattii nu qabsiisan dhugumaan nu deeggaran dhugumaan biyyattii kana ijaaruu deemaa jiran dhugumaan biyyattii kana gara fuulduraatti ceesisuudhaaf tarkaanfataa jiran. Kanaaf egaa booressaadhaa jiru booress baroodha booressaadhaa jiru akka itti bishaan qulqulluu dhuganuu hin jiru. Booressaa sana addanuu baafadhaa jenna kallattii keenya hayyoo Oromootiin hayyoota Oromoo beektota Oromootiin yeroo ammaa kana keessa manguddoon mataa walitti qabate gareen tokko gareen gaafa nuti keker jenne fiigu qofa osoo hin ta'in egerumattuu osoo hin dhalatin dura osoo hin dhalatin gareen waan tokko ijaaru yoo jiraate achitti nu jabeessu namatti nu dabalu hayyuutti beekaatti nu dabalu jaarraa 21ffaa keessa jirra waan taaneef jecha yeroo keker jettu qofitti fiigaan oollu osoo hin jedhinis dura hayyoonni Oromootti yaaduu qaban. Halkan keessaa sa'aatii 7 sa'aatii wanni taateen sun argame irraa jalqabanii hamma lafti kun bari'ee sa'a kana ga'utti ijoolleen dhiiraa dubartiidhaan bakkee bultan hundi keessanuu galatooma. Maaliif mammaaksa Oromoon mammaaku sa'a abbaan gaafa cabse ollaan ija jaamsaa waan jedhamu akka sa'a abbaan gaafa cabse hin taane nutti mul'isuu keessaniin haawwatiin ilmaan baadhatanii daa'imni warri magaalaa Finfinnee keessa jiraattan naannoo Finfinnee keessa warri jiraattan hundi keessanuu galatooma kan jalqabaati. Maaliif jennaan osoo silaa isin ittiin birmanne sareen nu nyaatte silaa. Kana jechuun maali? Amma bobbaan kun miirriyaan keessa jiru bobbaan kun bobbaa Jawaar qofa natti hin fakkaatu. Nuti warri asitti argamnu kunis ummanni Oromoos garee miti kan nuti deeggarru Jawaarii miti kan nuti deeggarru Abiyyi miti kan nuti deeggarru garee ODP maaloo miti kan nuti deeggarru haqa kan nuti deeggarru haqa bira kan nuti dhaabbannu yeroo kamiinuu haqa bira dhaabbachuun keenya akka nu beekamu qaba. Kana yeroon jedhu nuti ummanni Oromoo aadaa qabna. Aadaa jechuun aadaa wal gorfannaa hulaa cufatanii walitti himachuu qabna. Aadaa sa'aatiin kun dubbiin ati dubbataa jirtu haqa yeroo dubbatantu hin geenye jedhanii hangafni quxisuutti himu qabna. Nuti aadaa duula jaarraa 21ffaa keessa hafe kana yeroo walitti bobbaafnu keessaa miti kan nuti jirru. Osoo hulaa keenya mana itti cufanneeti kana biratti wannan xiqqoo miira keessa jiru warri Jawaariif mootummaa walitti naquudhaaf miidiyaadhaan tattaafataa jirtan milkooftaniittu gadi isin yaanee irraa ulfaadhaa. Silaahuu hin ciifnes hin rafnes kanatti nu beekaa jechuudha. Waardiyyaan biyya kanaa numa ta'uu immoo beekaa kanaa wajjiniin. Biyyi kun waardiyyaa biraa kan eeggattu hin qabdu jechuun isinitti himuu barbaada. Kana jidduudhaan wannan galcheef sababatu jira hin beektan hundi keessan waan miidiyaadhaan waggoottan darbe ji'a 7 ja'an dabarfate deemaa jiru. Woma Jawaar ummata kana godhe wallaallee woma Jawaar hawaasa kana godhe wallaallee nuti hammachuus beeyna yoo jabaatte hammaachuus beeyna. Kana kanatti nu hubadhaa jennaan jiran. Kan biraa hawaasni naannoo bahaa dhiyaa kaabaa kibbaatti jirtan kun guyyaa har'aa ollaa keessan saba jiru nu eeggadhaa. Warra eda waan kana godhetu dhaqee ollaa keessanitti saba biraatu dhaqee warra kanatu godhe jechuun mala. Kananis itti dhaammadha hangama kootiin jechuudha miirran keessa jiru. Inni bara 87 maal godhanii Aliyyi Adaree jennaan jira kan nu gargaaru. Aliyyi Adaree 87 dhufanii makiinaa isaa keessatti guyyaa osoo ammallee sa'aatiin jaa hin gahin makiinaa isaa bitaaraa keessatti dhufanii rasaasaan dha'anii ka'anii suutee baarentuutii fi wal fudhataniitu nu gargaaru yeroo sana namni qaamni nu gargaaru hin jiru waan ta'eef nuti gaara keessaa dhufne inni kaan dhahamaadha inni kaan mana hidhaatii yaa'ee akka jirrutti jirra.
kana keessa Aliyyaa Daree kuni Suutee Baarentuu fi Usmaayyoo Muusaa gargaara. Yeroo sana keessa baay'ee gargaara. Aliyyaa Daree kuni mana qorqorroo qaba faanilii jala namni baay'een hin beeka. Isa kanatu ijoollee kana nurratti gargaaraa jira jedhaniiti. Ijoollee dhufanii rasaasaan guyyaa sa'atii 4-5 jidduutti Aliyyaa Daree rasaasaan dhaanii ajjeesanii kaanii guyyaa sanbata dilbata. Sababa sanaan immoo eenyutu ajjeesee Usmaayyoo Muusaatii fi Suutee Baarentuuti kan waggaa meeqa mana hidhaa keessatti tortoraa ture kan nama jara gaafatu hin qabne. Kan du'e nuyi kan itti hidhamu nuyi. Kun waan ta'ee dabarfateef jecha ollaa keessan saba biraa jiru. Yaa namni ollaa kee jirtu. Ollaa kan kee akka namni biraa si jalaan xu'inni akkuma dheengadda bataskaana eegaa oolte ijoolleen. Diqqoo bataskaana kana waa godhanii jennaan maqaan nu badaa jettee ijoollee eegaa oolte sanatti guyyaa har'aa hamma dubbiin kun gara ba'etti ba'utti akka ollaa keessan saba biraa ollaa keessan bitaa mirgaa saba biraa nu eeggattanu jechuun amaanaa kana biratti dhaammachuu barbaada. Kana biratti gabaabumatti ofirraa kaanee miiraan cunqurfamnee warra waa godhuu miti. Warra lama yaaduu beeku sadii yaadee waa godhuu beeku waan taaneef akkam taanuun keessa haa jiraatu. Akka taanuu qabna waan ta'eef. Kanaaf akkam taanuu yeroo kamiinuu barbaachisaadha jechuu kan kun dhaammadha. Egaa kana biratti immoo akkuma atileet Fayyisaan jedhee ka'e inni dabarfannaa kaleessayyuu as geenye. Kaleessayyuu as geenye egaa utuu waa meeqa nu keessaa wacaa jiru akka itti dubbannu yeroo nu daangessaa galatoomaan isiniin jedha.